maqaan isaa Kiristoosiin. Nagaa siin gaafa naatam jirtu nagaan Waaqayyo Waaqa jiraata isinif haa ta'u. Yeroo kana keessatti onlaayinii irra kan jirtan dubbii Waaqayyoo waliin hirmaannaa. Gala dubbii Waaqayyoo waliin nyaannaa. Ijoolleen Waaqayyoodha. Dubbii Waaqayyoo ijoollee Waaqayyoof kennamee jira jechuudha. Kanaafi yeroo kana keessatti yeroo itti dubbii Waaqayyoo waliin hirmaannuudha jechuudha. Kanaafi gara dubbii Waaqayyoo isa ulfinaan surra qabeessa ta'ee gaafa nama hafuuraa fi lafee isaaf jabina ta'aa hafuura isaatiif fayyina ta'a jechuudha. Kanaafi dubbii akkasii kana kadhanneeti Waaqayyo irraa dhaga'uudhaaf fudhachuudhaa fi dhiyaannaa walumaan kadhanne. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Waaqaaf lafarratti agarbaatu. Dubbiin sagaleen kee akka dubbatu ibsaan karaa nama hafuuraadhaa dubbii keeti. Dubbii kee isa ibsaa ta'e kanaatiin qixa keenyaa qixa obboloonni koo jiranii akka dhuftu hundi keenya si gaafanna. Maqaa Yesuus Kiristoosiin samii saaqamaan samii banamaan gaafa kamillee jireenya keenyaa wajjin namummaa keenyaa wajjin akka inni argatuutiif ani obboloonni koo sa'aatii kana keessa si gaafanna. Maqaa Yesuus Kiristoosiin qeexaa jirruun qixa obboloonni koo jiranii samii saaqamaan nuuf kenna. Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoosiin wanta hojjechuuf wanta hojjechuu barbaadde hojjedhu. Kanaan mormuudhaafis kanaaf dhorkuudhaafis kan yaada mataasaa diriirfatu ergaan seexanaa biyya lafaa kana keessaa humni hafuura hamaa hojiin dukkanaadhaa maqaa Yesuus Kiristoosiitiin kan fashalaa yaadatu. Yaadni isaa karoorri isaa maqaa Yesuus Kiristoosiin kan cabe haa ta'u. Gooftaa si gaafanna si waammanna barbaadaa rukutaas hin banamaa jira dubbiin sagalee kee. Barbaadaan argattuu jedha gaafadhaa isni kennama erga jettee dubbii sagalee keetti kanne aniif obboloonni koo aniif obboleessi koo si kenniif daqiiqaa kana keessa maqaa Yesuus Kiristoosii fuula kee dura jirraa wanta nuun jechuu barbaadde wanta nutti dubbachuu barbaadde ituu nutti hin dubbatin ituu nuun barsiisin ituu karaa keessa gaarii dhugaadhaan guute sana gooftaan nuun barsiisin akkasumatti kennuun dhiisin maqaa Yesuus Kiristoosii. Sammuu banamee sirraa fudhachuu danda'u laphee banamee fudhachuu danda'u olii gubbaa waaqarraatii nuuf kenna. Nu wajjin ta'uu kee warri biyya lafaa kana keessa jiraatan humni hafuura hamaadha. Arganiin dura dhaabbachuu amma dadhabanitti argamuu keetiin nu dinqisiifachiisi. Hojjechuu keetiin nu dinqisiifachiisi. Surraaf simboon naan dhaqe. Surraa keef simboodhaan mul'adhu. Hojii kee hojjedhu. Waan gootu hundasaa ulfina maqaa keef jedhee godhu. Waan gootu hundumaaf immoo ulfina saadachaasii mataa keetiif ofii keetiif fudhadhu. Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoos hin jalqabne irraa xumura isaa hundumaa wajjin ni ta'e. Ameen. Waaqa isin eebbisu. Warra galteensa waaqa isin eebbisu. Sagalee Waaqayyoo guyyaarraa waaqayyoon kenne raajii Isaayaas boqonnaa 44 lakkoofsa 24 amma 28 The book of the prophet Isaiah chapter 44 verse 24 through 28. Maqaa Yesuus Kiristoosiin nan dubbisa. Ani Waaqayyo isa si furee isuma gadameessa keessatti si tolcheedha. Ani Waaqayyo isa wanta hundumaa uume bantiiwwan waaqaa qophaa diriirse. Lafas isee yommus eenyutu ana wajjin ture? Milikkita warra sobdu karaatti kan hambisu, gowwomsa warra hodhus bakkeetti kan mul'isu, warra ogeessota booddeetti kan hambisu, ogummaa isaaniis gowwummaatti kan deebisu. Ana mitiire? Wanti garboonni koo dubbatan kan cimsu. Isa argamoonni koo dur himanis kan fiixaan baasu. Yerusaalemiin namni si keessan jiraata. Mandaroota Yihudaatiinis isin ni ijaaramtu. Isa jijjigee deebisee nan ijaara kan jedhu ani Waaqayyoodha. Ani tujjuba galaanaatiin lafa gogaa ta'e bishaan si keessa yaa'us nan gogsa nan jedha.
ani inni qiroosiin ati tiksee saba kootiiti jedhu, inni fedha koo hundumaa in raawwata. Yerusaalemiin in ijaaramtaa, hundeen mana qulqullummaas in kaa'amaa in jedhaa. Ameen. Sagalee Waaqayyoo kana kan dubbatu Isaayaasii. Isaayaas waa'ee kanaa dubbata egaa. Ani Waaqayyo si fureera. Isuma gadameessa keessa si tolcheedha. Waaqoonni tolche. Ani isa si tolcheedha. Gadameessa keessattillee kan si tolcheedha. Waaqayyo isu abboonni keenya, haadhonni keenya utuu isaan waliin fuudhin waa'ee keenya beeku. Waaqayyo waa'ee kee beeka. Kan si uume Waaqayyoodha. Sit ofii kee of uume miti. Nama si uumes miti. Kan si uume, kan si hojjete, nama kan si godhe Waaqayyoodha. Kan si fureedha. Waaqayyo waaqa nama furuudha. Waaqayyo waaqa nama furuudha. Waaqayyo si fura. Haala garaa garaa keessa kan jirtan, warra furmaata dhabdan Waaqayyo si fura. Waaqayyo waaqa nama furuudha. Si fura Waaqayyo. Waaqayyo waaqa si furuudha. Waaqniti waaqessitu waaqa si furuudha. Waaqni si uume waaqa si furuudha. Waaqayyo rakkinatti si gashuuf jedhee si uume miti. Waaqayyo si furuu jedhee si uume. Waaqa galanna ta'u. Ani Waaqayyo isa waan hundumaa uumeedha. Waaqayyo waan hundumaa uume. Uumaan Waaqayyoodha. Waaqayyo waan hundumaa akka uume dubbata. Waaqayyo waan hundumaa akka uume bantiiwwan Waaqaa qofaa kun diriirse. Namaan na gargaara hin jiru. Ergamoota Waaqarraatiin na gargaara hin jiru. Waan garaa garaa gargaarsa hin gaafanne Waaqayyo. Qofaa isa diriirse. Samii isaa ba'aatii amma lixa biiftuutu samii isa namni bukkee ga'uu hin dandeenye kan diriirse Waaqayyoodha. Namni manuma hojjechuullee hin dadhaba. Ogummaan Waaqayyoo baay'ee cimaadha. Lafatti lafa kana iddootti kan eege Waaqayyoodha. Namni waan muraasa hojjennaan hin danda'u. Hojjetaa cimaadha Waaqayyo. Hojjetaa cimaa. Lafa kana. Lafarra jiraanne malee uni abbaan samaayi abbaan lafa Waaqayyoodha. Namni tumaan beekin ofumaa lafarratti wal lola. Namni tumaan beekin qilleensarratti ofumaa wal lola. Abbaan qilleensaa, abbaan samii, abbaan waaqaaf lafa uume kan Waaqayyooti. Lafti hundinsaa kan Waaqayyooti. Kaabi, kibbi, lixi, baan kan Waaqayyooti. Tokkollee kan nama biraa miti. Yeroo baay'ee haaluma kanaan namoonni diskirimineeshinii uumu. Garuu sagalee Waaqayyoo maal jedhaa? Lafti hundumtisaa kan Waaqayyooti. Kan eenyuyyuu miti. Kan kooti jechuu danda'an kan kee miti kan Waaqayyooti. Manati hojjetattee keessa jiraattus, manati karaayiidhaan keessa jiraattus kan kee miti. Kan kee miti kan Waaqayyooti. Kuni Waaqoon nuumi wanta ta'eef waanuma kan keenya jennee dubbannu hin qabu. Yaabboleessa yaabboleetti waanuma kan kee ta'e hin jiru. Hundumtisaa kan Waaqayyooti. Qabeenyaan Waaqayyoo nuu kenneen kan keenya jenna. Tu Waaqoo siin kenneen teessaa futa. Hundumtisaa kan Waaqayyooti. Halleluyaa. Maal jedhee dubbataa? Yeroon qofaa kudhu isa eenyuun na duukaa tureedha. Sanaan immoo irratti caccabsuudhaan beeku. Yeroon lafa kana diriirse
Yeroon samii diriirsi eenyuun na duukaa tureedha. Jalee dubbata. Maal jalee dubbata? Lakkoofsa 25 irratti milikkita warra sobduu karaatti nan hambisaa. Milikkita warra sobduu reeru gaa namoonni sobaroo dubbatani maal tarkisu namoota jibbanitti sobarkisu. Inni kun immoo dhugaa miti. Nama dhimma isaan qabne nama hin jaallanne sobarra kan barbaada biyyi lafaa. Inni sobdaa dha Waaqayyo immoo. Yoo isin hin jaallate ta'e abalu sobaadhaa jedha. Abalu sobduudhaa jedha. Garuu daanyaan Waaqayyo dha. Dhugaatti kan faradu Waaqayyo dha. Garuu Waaqayyo maal jedha asirratti maal jedha milikkita warra sobduu karaatti nan hambisaa jedha. Warra sobaan dhugaa irratti nama baan. Sobaan dhugaa warra nama irratti baanii Waaqayyo maal godhaa? Karaatti hambisa. Milikkiti warra sobduu sirratti hojjetu. Nama Waaqayyo irratti milikkiti warra sobduu hojjetu. Gowwoomsaa warra hodhus bakkeetti kan mul'isu. Hoduu sirrii hin taane. Hoduu dadhabsiisaa. Wanta seexani sirratti dubbate. Wanta seexani namoota keessan sitti dubbate. Wanta seexani sirratti dhaadate. Wanta seexani sirratti baay'ee dubbate. Sirratti hojjetu. Waaqoon saaxila baasa. Diinni sirratti olola adda biraa fufeyyuu sirratti hojjetu. Kan kee gubbaara. Faayilii kee gubbaara namoonni ofuma jooru malee faayilii nama hundumaa Waaqayyo bukkee jira. Ofuma namarratti waama maxxansu barbaadu. Ofuma yaabboleessaa asirratti waama maxxansu barbaadu. Yaabboleetti ofuma namoonni carraaqu. Haa ta'uyyuu malee faayilii kee Waaqayyo bukkee jira. Waaqayyo bukkeetti faayila walii rukutuun hin jiru. Biyyi lafaa yoo barbaadde. Sosobaa ta'e, sosobduu ta'e, dhugaan akka isaatiin jiru jettee dubbatti. Badhaasa hoo kennuufii danda'u. Yeroo Waaqayyo bukkeetti wanta akkasiin jira. Inni sobaan sobaa dha Waaqayyo. Waaqa waan sodaatu hin qabu. Isa dhugaa hojjetan immoo dhugaa hojjettee jira. Kabajamaa dha. Waan xinnoo irratti kan amanamte dha. Dhugaa dha dubbata. Sosoba hojjetu immoo Waaqayyo nama. Faayilli namaa. Gaarummaan samaa inni faayilli keenya Waaqayyo harka jira. Namni nama dogoggorsuu danda'a. Waaqayyoon garuu dogoggorsuu hin danda'u. Wanta diinni sirratti dubbate sirratti hojjetu. Wanta diinni sirratti mammaake sirratti hojjetu. Maaliif ati qabeenya Waaqayyooti? Maaliif ati nama Waaqayyooti? Nama Waaqayyo irratti wanta diinni jedhe hin hojjetu. Wanta seexanni guyyaa guyyaatti namarratti mallatteessu. Wanti seexanni guyyaa guyyaa irratti namaan jedhu Waaqayyo sirraa diiga. Sirratti hojjechuu hin danda'u. Kan hambisedha. Ogummaa isaanii gowwummaatti kan deebisedha. Namoonni baay'een ogummaa isaaniitiin nama dhiitu. Ogummaa isaanii Waaqayyo maal godhaa? Kellaatti deebisa. Akka nu ogummaa hin taane godha. Yoo waraqata qabaatan iyyuu, yoo dookumentii qabaatan iyyuu, dookumentichi Waaqa hojjechiise malee gatiin qabu. Yoo Waaqayyo, yoo konkolaaticha Waaqayyo oofsise malee hin danda'amu. Wanta isaan ittiin deeman, wanta isaan ittiin namarra hojjetan, Waaqoo jalaa kaase. Hubannaa isaan qabna jedhan, hubannaa keessaa fuudha Waaqayyo. Akkuma mootii Naabukadnezar. Hubannaa isaatti ogummaa isaatti hirkate kunii Baabiloon guddittii ishee harka kootiin ajjatamte inni Waaqoo laphee isaa argee yeroo masana dafee ture Waaqayyo. Waaqoo sammuu isaa godhee qalqala godhe. Waaqoo sammuu hubannaa namni itti yaadu nama keessaa bunaan namni maal ta'a? Namni horii ta'a yookiin namni bineensa ta'a. Akka bineensaatti yaada.
akkarrisa qeensa yaafate mataan isaarratti daraare namni mana barbaada mana baqatee caakkaatti gala. Akka horii waggaa torba marga dheedi. Waaqayyoo namoota ofii isaaniitti rakkatan, ogummaa isaaniitti warra rakkatan, beekumsa isaaniitti warra rakkatan, anummaa isaaniitti warra rakkatan maal godhaa? Akka kana godha arras Waaqayyo. Arras nu sodaatu Waaqayyo. Warra ofii isaaniitti rakkatan akka kana godha Waaqayyo. Waaqayyo diinota yaadni isaanii karaatti hambisa. Wanta isaan xaxan, wanta isaan hojjetan, wanta isaan moortuun galagashe Waaqayyo. Yaadi moortuus irratti hojjetu, yaadi xonqoltuus irratti hojjetu, sobaan dhugaa irratti hojjetu. Waaqoon si gargaara wanta ta'eef. Faayidaa kee yeroo isu barbaadan iyyuu waaqoo faayidaa kee hin baasa. Yoo qotanii awwaalan iyyuu isa qotame keessaa waaqayyo hin baasa. Jalloota waaqayyo akkasitti hin naasisa. Waan qotame awwaalame waaqayyo qotee baasuu danda'a waaqayyo. Waaqayyo akka namaa miti wanta faayidaa diinni dhoose, faayidaa diinni sirraa dhoose, faayidaa diinni akka hin argamneef. Akka ati waa ittiin hojjenne faayila diinni si duraa dhoose waaqayyo lafa keessaallee qoteen baasa. Diinni ofumaa jira. Waaqa hojii kee hojjechaa jira. Yaadi waaqoo sirratti dubbate hin raawwata. Waan waaqoo siin jedhe bakkaan hin ga'a. Waan waaqoo jedhe waan waaqoo ta'e taata malee wanta seexana sirratti mammaakeen hojjetu jechi seexana jechi gadheen. Akka haphee sirratti qabachuu hin danda'u waan waaqayyoo jedhe dubbatu si dhaala. Akkuma waaqayyoo Abrahaamiin gargaare ani gaachana kee ta'een anda'oo kee ta'een waaqayyo hin sodaatin jedhe. Yaa obboleessaan sodaatin yoo diinaan marfamte iyyuu yoo sobaan marfamte iyyuu sobatu baay'eedha jettee sobatu harka baay'ee qaba jettee sagalee baay'ee qaba jettee dhugaa isa si keessa jiru hin gatin. Dhugaan si keessa jiru sobdoota biiliyoonii torba yoo hin caalu. Sobdoonni biiliyoonii torba yoo qabaman yoo dhugaa si keessa jiru simamsiisuu hin danda'an. Dhugaa si keessa jiru mamin yoo sobduun marfamte iyyuu yoo lafa waan hundumtaa sobaan guutame iyyuu dhugaa ta'e dhaabadhu. Waaqayyoo gatii dhabsiisa. Waan sobdoonni walitti raata gatii dhabsiisa. Jecha isaanii gatii dhabsiisa. Hubannaa isaanii ogummaa isaanii hubannaa alaa godha gowwummaatti jijjiira waaqayyo yaada isa dhugaa ta'e garuu waaqayyo hojiirra oolcha yoo irraan fakkaatu ta'e illee bara isaa eegee yeroo isaa eegee yeroo waaqayyootti fedhe yeroo itti waaqayyo jedhetti hin raawwata diinni hin qaanaa diina waaqayyo diina qaanas diina keen qaanas afaan diina keetii diinni afaan qabata yeroo waa'ee kee argu. Diinni waan si awwaalee fakkaata waaqayyo garuu gubbaara si kaa'a sargallarra teessa. Diinni waan gaasii qabee si fakkaata ati ol ol taata diinni kee lafa dheedhimaa deema. Akkuma manni isaa ol dadhabaa ture manni daawwiti immoo jabaachaa ture arras namoonni waaqayyo namoonni dhugaan isin keessa jiru yeroo hundumaa manni keessan hin jabaata. Mul'anni keessan hin jabaatu jireenyi keessan hin jabaatu warri diinonni garuu manni isaanii hin bada asii gadhumaa deemu yeroo hundumaa dadhabaa deemu warri waaqayyootti hirkatan yeroo hundumaa jabaachaa deemu akka joo biraa humni isaanii naari'a akka joo biraa humna isaanii waaqayyoo naaressa humna kee akka joo biraa waaqayyoo haaressa waaqayyoo humna kee naaressa jalloonni garuu humni isaanii dadhabsiisa humna keessaa fuudha. Hubannaa isaan itti hirkatan keessaa fuudha. Beekumsa isaan itti hirkatan keessaa fuudhee duwwaa isaan godha. Wanta isaan itti hirkatanii si dhiitan hubannaa isaan itti hirkatanii si dhiitan waaqayyo gatii dhabsiisa. Kana jechuudha. Obboleettiin keenya tokkotti. Waaqayyoo galanni guddaa haa ta'u. Ameen. Waaqayyo guddina isaa iddoo kanatti kan inni dubbatu. Waaqayyo yeroo kanallee guddina isaa dubbachuu keefi
hojiin isaa guddina isaa dubbata. Waan hundi lafa irratti arginu kun guddina Waaqayyoo dubbata. Ka'umsa nama tokkoo, nama kufee ta'e tokkoo fi guddina Waaqayyootu mul'ata. Nama gadi qabamaan tokko gaafa ol ka'ee guddina Waaqayyootu mul'ata. Biyyi tokko gaafa inni guddatu guddina Waaqayyootu mul'ata. Gaafa waan xiqqoo qabate tokko mul'atus guddina Waaqayyootu mul'ata. Maaliif waan hundumaa Waaqayyootu keessa jechuudha. Maaliif Waaqayyo warra odeessituu jechi warra odeessituu iyyuu maalan godhadheeni nan diigaadheen Waaqayyo jechuudha. Jechi warra odeessituu jechuun fakkeenyaaf namni warra odeessan akkamitti odeessu nin jira dhaan odeessu jechuudha. Anatu kana godhe anas sana godhe jedhani odeessu jechuudha. Garuu hundumaa kan godhe Waaqayyoodha. Waan hundumaa gubbaa kan jiru Waaqayyoodha jechuudha. Waan hundumaa jalqabes kan xumuru Waaqayyoodha jechuudha. Isa jalqabaa inni dhumaa anumaa dhagaa keessa. Meeshaa daayiraa dhagaa. Maaliif ani isa jalqabaatis jedhee ani isa dhumaatis jedhee galanni Waaqayyoo fa ta'u. Jalqaba nama Waaqayyoo tokko xumura nama Waaqayyoo tokko Waaqayyoodha. Kanaafi Isaayyaas bara sana keessatti yeroo akkasittiin ka'ee raajee jechuudha. Hojii Waaqayyoo guddina Waaqayyoo wanta Waaqayyoo godhe ol kaasee dubbate jechuudha. Waaqayyo yeroo tokko akkas jedhu eessatti mana naaf ijaartu dha saba isaa gaafate. Eessa iddoon buufata kooti jedhe jechuudha. Iddoo buufata immoo eessa dhe warra lapheensaa cabe warra lapheensaa ni cabe kan eessa dhe achi keessa laphee akkasiin barbaada. Kanaafi Waaqayyoon ogi sodaatan yeroo Waaqayyoo fulfina laatan iddoon Waaqayyo buufatu eessachuudha warra Waaqayyoon sodaatan keessa buufata jechuudha. Kanaafi obboloota tokko bara kana keessallee yeroo kana keessallee nuufillee kan barbaachisu maanni Waaqayyo isa guddaa yaadachuu Waaqayyo isa guddaa iddoo laachuu tunuu irraa barbaachisa jechuudha. Maaliifis akkasittiin hojjetu jechuudha. Isa warra odeessitu oduu isaanii lafatti hanbisee hojii isaa hojjeta. Seexani waan meeqa odeessa laata? Waan meeqa olola meeqa oofa laata? Waa'ee kufaatii keetii waan meeqa haasaa laata? Badiisa kee waan meeqa dubbata laata? Waaqayyo isa kana diiga. Irraa isaaf simboo isaatiin fuula kee dura darba jechuudha. Jireenya kee keessatti Waaqayyo waan hojjetu qaba jechuudha. Dubbiin Waaqayyoo nama gara keenya dhufe kan waa hojjetee darba. Waan buqqisu buqqisee darba. Wanta dhaabu immoo dhaabee darba. Wanta diigu diigee darba. Wanta ijaaru immoo ijaaree darba. Maaltu ol ka'ee jireenya kee irraa mul'ata laata? Ani ol ka'anii mul'atu ana jedhaa jira Waaqayyo jechuudha. Ana dhee kan haasaa jira Waaqayyo jechuudha. Jireenya keenya irratti jireenya keessan irratti maaltu ana jedhee mul'ataa jira yookiin maaltu ana laa jedhee dubbataa jira maaltu maqaa baafatee dubbataa jira maaltu immoo humna godhatee hojjetaa jira Waaqayyoo inni humna qabu inni ana inni lafa kana qobaa uume inni samaayis lafaa fi dachees samiis kan hojjete anumaadha jedhee Waaqayyo galanni Waaqayyo fa ta'u. Eewwatu na bukkee jira gaafa lafa uume jedha. Gaafan samii kanas kaa'e eenyuun na bukkee jira eewwan na gargaara eewwan na gargaarsa gaafadha. Kanaaf waa'ee keef Waaqayyo eenyuun gargaarsan barbaadu qobaasaa waa'ee kee hojjeta. Mana kee qobaasaa dhufee waan hojjetu qaba Waaqayyo. Qobaasaa isa hojjetu Waaqayyootti amanuun Waaqayyoon qabaachuu keenya keessatti Waaqayyootti gammaduun nurraa eegama. Sakkanumaan olola oofaa jiru haala ta'u keessatti haala darbu keessatti haala dhufee darbu hunda. Ilaaluun qabnu Waaqayyoon ilaaluu qabnu. Waaqayyo kan bara baraan teessoo irra jiraatu. Kan Waaqayyooti jijjiiru tokko iyyuu hin jiru. Lafa jijjiira, bara jijjiira, ala jijjiira, Waaqayyo garuu hin jijjiira. Kanaan Waaqayyo fa ta'a. Waaqayyoonni kan Yaaqoobii anaatiif isiniif illee Waaqa keenyaadha jechuudha. Waaqni kan Abrahaam inni sikkarsii yaaqe akkas Waaqa keenyaadha jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waaqummaa isaan gara keenyaadha. Foon uffatee yemmuu dhufee nama fakkaatee nama ta'ee kan dhufee waaqas galanni Waaqayyo fa ta'a. Si kaasuudhaa dhufee na kaasuudhaa dhufee iddoo kufnee jirru nu kaasuu dhufe dadhaboota akka taane beeka. Kanaafiti nu barbaacha dhufe badiisa keessaa nu baasuu dhufe jechuudha. Kanaaf inni gara kee gadoof deebisee dhufee Yesuus Kiristoos foon uffatee waaqa ta'eetu jiru gadoof deebisee hundaa danda'uu isaa mul'isuudhaaf jedhee dhufe jechuudha.
cubu ke rakasu nindenda, wakas tau nindenda, nama ta es cubu ke undes rakasu nindenda, jadi ti dan deti sa unduma overrate kapat jadi kerakir, kalau ni wakai yo fatu, ceram fa inara kanargine, kanargane, Yesus Kristus pon fati, wakas tuwe, nama sta e argame, unda tau danda, mal tu Yesus nama tau e caj rasa, Yesus Kristus nama ta e cubu ke nyen rakasu rafi, pon fati akak e nyata irpejo. Gati kenyang nurawa sura. Amin. Malivi melamil cema setan ni nurati wajet, gomsan ni nurati rawat, siasan ni nurati gagges, buke satu nukuk fizik esa Yesus Kristus nubah sura phone fater. Amin. Kanaf, wanun dum tisaf danda, kalau nuwa kaya tu fater. Kanafi ni dacces ume, ni samis ume, ini umurak abu kuni waka keny. Amin. Kalau ni saaf fater. Wakaiya senai bis, karena api akan mati ti aku masal pati, wakai generali, wakai kekuni sekarang gocu dan do, karena kalau ni wakaiya tu kata udah pi wakaiya sakasi ulfina kabis sekarang, bayi kabanya tu pi wakaiya, nama wakaiya kesat kabaja mana, karena arakar pisa sakasi ti ageni kuni cirenya nufata u cirenya kesini fata u, uya berale. Akak kan ti ni, amola keruti, agan mutra, ibu fama cerat a, senjalan. Wah kayu, darah ni bukan gudang, siapa tahu? Wah, orang kan kita kan barang-barang gara tu. Maka Yesus Kristus murid agi fatan tu bisani, kan ibu fama natan. Amin. Warra soba marfaman mak Yesus sin sanggar gyar. Amin. Him sani mak Yesus sin kan kane to. Amin. Kupati sani kane. Dadabbi sani kane. Dogoguru sani kane. Din mak Yesus sin kan kane to. Amin. Wanta din sani ratho jete mak Yesus sin kan dige me to. Amin a dige. Bekum satir kate ogumma tir kate. Sabu wa kayyo warra dagge fatajran kana kan ibu. Mak Yesusin ogumman di naga tiarab. Amin. Bekum si setan naga tiarab. Amin. Wanta setan sani tu jecajur. Malah setan ni rata malajur. Mak Yesusin kan diga metau. Amin a diga. Malah sarat malah sani rata malamajur. Syarri sani rata jatamajur. Mak Yesusin kan diga metau. Mak Yesusin kan diga metau. Wanta din ni faile sani rata jecajur. Faile sani rata askabekan acikab. Mak Yesusin kan diga metau. Faila kulkullo tha garadis. Faila kulkullo tha ka bekar rakhsajiru. Maka Yesus sin gaddis. Faila war agge fatajiran kana maka Yesus sin gaddis. Maka Yesus sin gaddis. Faila maka Yesus sin gaddis. Ila ya waqo senasani jijjirat. Senansani kan jijjirameto. Wanta sanif khakatte bukkengay. Wanta sanif avdachibte bukkengay. Maka Yesus sin khakun sani karatte nafin. Abdin sani karatte nafin. Abdin sani khanare ya tau, mullan sani khanare ya tau, humni sani akka jobira khanare ya tau, akka jobira harisat, humni kul kul lotor khanar agge fataran, akka jobira khanare ya tau, humni sani haris, jirenj sani khanare ya tau, sammun sani khanare ya tau, lappen sani khanare ya tau, jirenj barabaraf sankopesat, mullata barabaraf sankopesat, wangarif sankopesat, wangari mare. Wan setan yang sangat terlibat, sangat terujatin. Mak Yesus Kristus ini mortu wan sangat sangat terujatin. Digimti ini sangat terujatin. Afur digimti karrukuta metau. Afur asmati karrukuta metau. Afur tungkola karrukuta metau. Afur waqa tulfama garagara karrukuta metau. Wan sangat terujatin din. Mak Yesus ini kan diga metau. Hujin setan akan diga metau. Malatun setan akan diga metau. Wan wa ojer itu wan syarat kerawa jatuh, maka setinggi jalan tu Kristus sokte. Amin. Aku senyap besu, dan mantemura, yerobra, mandor gemiti, ayam nubuh tak dimasuk kesesian itu. Amin.